Waraana dhaqee. Mana maqaa keessa bulchi. Uummanni Oromoo durii kaasee aadaa ittiin bulu qaba. Aadaa bulmaata isaa ittiin bulu qaba. Aadaa dabaa isaa ittiin qajeelchu qaba. Aadaa murtii isaa keessatti tan dabde ittiin qajeelchee kan qajeelamu ittiin jajjabeessuu qaba. Wanti guddaan isa kana hojiitti jijjiiruudha. Wanti guddaan isa kana taanee argamuudha. Daa'iman tuqanii muram haftitti illee haga isiin faqqaddee ufiin itti deemtutti dhufanii raawwatanii karaa bisaaniitii karaa gabayaatiin fudhatanii muram. Namni waan san tuqe yakkamaa seera ganyaa tuqee muramte, seera gadaa tuqee muram. Fuudha fuudharraa kana muram. Fuudha fuudharraa kana marii isiitiin deemtaa muramte, marii mana keessaatiin deemtaa muramte. Namni marii mana keessaatiin odoo hin deemne lafumaa ka'ee ani itti fuudha, yoo ka dadhabdee itti fuudha, yoo ka yarattee itti fuudha, yoo ka afaan na wallaaltee itti fuudha jedhe hin ta'u muramte, marii isiitiin fuutaa muramte. Munni bahee gadaan jala taa'u dhaddachiseera muramte. Dambii seerrii beerrii dambii qabdii muramte. Dambii isin tuqanii muramte, akkanaanuun tuqan. Birbirsi loon shanii muramte, woddeessi loon shanii muramte, ejersi loon shanii muramte, mi'eessaan loon shanii muramte, odaan loon shanii muramte, hindheensi loon shanii muramte, kanan tuttuu muramte. Murtii amma dubbate kana ce'aa muramte. Utaa murtii muramte, waayyuu goota muramte, muramte goota waayyichaa muramte, murtiin hin ceetu. Goode murtiin hin ceetu. Kanatti aansuun Mataa siin jedhe mataan buli jedhe. Yoo ijaa siin jedhe ijaan. Korma seeraan qabuusa. Korma seeraan qabuusa. Amma murtiin tun hin ceetii muramte. Qaboo yaa'iitiin qabanneet amma kanniin ubbiraa qabnaa muramte. Tana murtii ceesiseeraa muramte. Ammallee itti eja'aa muramte. Murtiin dubartiin tibbaa qabdii muramte.